Hayyee baanee deebiin egaa obboleeyyiin firraa'e karaa kanaan laalla jechuudha. Karaa reefu sanii ni didee karaa lamaatu jira. Karaa kanaan yoo hafudhatu taate inshaallah. Haayamiin mata katakka barreessaanii mul'ata warri jettan tareef ofirraa haynee akkasi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Tiyyani gartanii mimma haaya bagana gee aan dhuftan. Okay, haaya hundi keessanu bagana gee aan dhuftan jennee jira. Wanni irraa dubbannu akkuma reefuuti mata duree illee barreessine mayi mirga dubartootaati. Mirga dubartootaati irra deebineeti mirga dubartootaa san dubbannaa. Baarakallahu fiikum. Keessummaa keenyaa wajjin jechuun inshaallah ni dhufanii ustaaza keenya Hamza Sheikh Jabri wajjin akkasitti waa'ee dubartootaa san irraa dubbanna. Okay, bagana gee aan dhuftan. Haaya rabbi haa tolchu mayi sheer godha. Okay, akkan hayyee hayyee. Baarakallahu fiikum. Bagana deebitan, bagana gee aan dhuftan. Ramadaan duraanillee ni mul'ateetti shabaka jaraati malee. Okay, sheer godhaadha. Meegaa akkana haaya itti fufnagaayii hanqa ustaazni keenya dhufanii jechuudha. Akkana bagana gee aan dhuftan dhufanii haaya. Haaya natti haa erganii amma guwaan itti ergin ka'ee balu jaanii. Okay, ustaaza keenya gaa bagana gee aan dhuftanii natti ergame suuraan harkaa garuun ka'ee balee jaanii. Okay, ni dhufanii haa ni eeyna. Haaya hayyeetiin jira ustaaza keenyaas inshaallah kunoo dhufan. Haaya ammoo ni gartan moo gartan? Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh ustaaza keenya qaalii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh ustaaza keenya kabajamaa qaalii. Hayyee bagana gee aan dhuftan jennee jirra. Obboleeyyiin ammoo hoqqame? Baarakallah. Amma gaa dubbadha. Amma ni mul'ata. Suma wajji haasawaatiin invaayitti namaa godha istiin maa namaan gootu jeeti. Toljita rakkina qabu. Namuu haaseenee mirga dubartii kana dhageeyatu gartee hoggaanii fi dhageeyatan ni gammadan dubartiin tuni. Amma ni garra jani alhamdulillah. Laal duraan karaan ani seeneen santu karaa maleedha. Anis karaa biraatiin seene ma beeta. Waan kana lakkuma sisseenanii waalan laalanii waa namaa galanii karaan ittiin seenee karaa ammaa kanaatu irra bareeda jechuudha. Naam, wallaahi waan bareedduudha. Hedduu gaarii. Invaayitii godhaa, sheeris walii godhaa, wal affeerraa dhaame. Mee affeeraa gaa obboleeyyan dubartiin akkam hin jirtanii? Mirga hin feetanii? Aboo isin oo dhiirrii mirga dubartii baruu hin feetanii? Mee affeeraa gaa sheer namoota laal feesbuuk eetan irratti. Sheer godhaadha. Kuma dur sootu dafeetiin jaartiiti yaaf. Hayyee ustaaza deebitanii neetworkii keessanii. Deebinee barnamaa jiru. Neetworkiin qaqqabamee jira. Obboleeyyan sheer godhaa mata dureen akkuma gartanii maqaallee hin barreessine. Mirga dubartii sanii. Okay, eegani feetan namuu deebitan hayyee mirga dubartii namuu ni feena jaanii jiran. Okay, mirga dubartii kana eega feetan gaa sheer godhaa irraa dubbanna. Mirga dubartiin amantii islaamaa keessatti qabdu wanni ustaaza keenyaa hojiirraa haasa'u deemnu mirga uummanni alaa gartee qabdu haasa'u kun jechuun ustaazni keenya ba'anii jiranii. Inshaallah ni deebi'anii torkiidhaan si'a. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Amma ba'd obboleeyyan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mirga dubartiiti jenne. Mirga dubartii ni feetanii. Mirga dubartiin gartee islaaminaa keessatti qabdu.
mirga dubartiin islaminaa irraa qabdu yookaan islaminaa keessatti qabdu jechuudha. Amantiin islaamaa tun dubartii tana bootaasii ol fuutee jirti, ibsii kabajjee jirti. Diin biraa akka kanatti kabajee jiru hin jiru jechuudha. Diin biraa akka kana kabajee jiru hin jiru. Akka diin islaamaa kabajetti dubartiin amantii islaamaa keessatti obboleettii dhiiraati. Obboleettii dhiiraati. Caalaan namaa tanaaf fiinxee namaati jechuun nama haati manaa kheyrii irraa himtu jenna. Dubartiin akkana, dubartiin musliimaa ijoollummaa irraa eegalteeti haadha abbaan isii haqa isiin qabdu eeganii hoosisanii, uwwisanii, nyaachisanii, barsiisanii, guddisanii qalbiin ijaalatan. Haadha abbaan isii qalbuu ijaalatanii guddisan jechuudha. Irratti eega isiin gartee dubrummaa guuttee bakka geesse illee tiisuudhaan eeyisa dheeyitee, eeyisaa dhuftee adaba barsiisuudhaan, naamusa barsiisuudhaan amantii islaamaa irratti guddisan jechuudha. Akkanatti eeguu turan. Akkanatti tiisuu turan jechuudha. Amantii islaamaa keessatti akkana qabdi. Tarbiyaa akkanaa qabdi jechuudha. Dasii iyyaati, midhaan onneeti, hedduudha jaalatan haadha abbaan jechuudha. Oggaa guddattee irratti hinaafanii eeyisaa dhuftee, eeyisa deemtee, maal hojjettee, maal irra jirtaa, wanni ati hojjettu maali jedhanii isii tana tiisan. Yeroo gartee heerumte immoo bakka geessee, bakka heerumaa geessee oggaa kananii heerumte suni jecha rabbiitiin heerumti. Nikaan akkanumatti hin ta'u, nikaan yoo heera shari'aatiin. Tehe malee karaa Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam ayata quraanaa irraa qaraanii ni haa godhan. Miisaaqa jechuun addii rabbiitiin godhama. Ustaaziin keenya dhufanii jiranii. Addii rabbiitiin nikaan sunis godhama jechuudha. Nikaan kana oggaa godhamtee eega heerumtee boodatti haqa eenyu qabdi jechuudha. Isiin sun habajaa eenyurraa qabdi, jaarsarraa qabdi, abbaa manaatirraa qabdi. Ustaazi keenya bakka nagaa handhuftan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Itti fufaachumaan ustaadha. Isiniin dhageeffadha. Ani sittiin idaa deema. Haqa gartee isiin heerumtee jaarsarraa qabdi jenne. Jaarsarraa haqa qabdi. Haqa gartee maalif? Nikaan kunis heera shari'aa islaamaatti miithaaqa rabbiitiin yooniif baalama rabbiitiin waan heerumteef nikaa godhameef abbaa mana siiqa isii qabu sanirratti isii nyaachisuun, isii uwwisuun, hirriba sii guutuufiin, qaama sii eeguun, nyaata sii garaa sii eeguun, hirriba sii eeguun, mirga sii hunda eeguun isarratti barbaachisaadha. Nafaqaanis isarraa qabdi jechuudha. Nafaqaanis isarraa qabdi, isii kabaju qaba jechuudha. Jaarsi ni kabaja. Ustaad, bakka nikaa kanatti hoggaanii fi saayinsistoonni gurguddaa waan kanarratti qoratanii laalan. Namni tokko intaloo takka yoonii fi nikaa irraa hin qabaanne nikaa malee qunname. Dhukkuba isarra dhufuu fi dhukkuba isiirra dhufu hoggaa himan. Yeroo takkitti nikaan malee isii wajjin gartee rafutti isa kana keessaa inarjii gartee guyyaa 40tu baa yeroo takkitti isan keessatti. Tanaaf nikaan amantii islaamaa keessatti godhame qalbii tana keessatti gartee waa takka osoo hin shakkine waa takka osoonii fi yaadne haalaal kiyyaa beekaatitti gartee gurbaan kun wajji rafa yeroo kana keessatti miidhamni ittiin dhufu jechuudha. Gurbaan dubartii nikaan malee itti fayyadamuu fi kan nikaan malee itti hin fayyadamne wal qixa hin jiraatu qaamni isaanii. Dhugaadha. Gurbaan nikaadhaan intaloo tana wajjin jiru gartee wooma guyyaa takkaatiirraa baata guyyaa takkittiisan yoonii fi biyya bareedduu jiraate guyyaa sadi keessatti deebi'a. Yoo biyya bareedduu jiraate guyyaa tokko keessatti deebi'a. Wanni ammoo nikaan malee wajji godhu baatii sadiitti hin deebituu beela. Dhugaadha. Waan hafarsuuf haraama waan ta'eef. Yaa subhaanallah. Bar yeroo san qaama qofa osoo hin ta'in qalbii wajji shayxaanni itti tolchee waamee sammuun isaa irrachaa deemti jaan ammas. Waitti dhugammaas kiniinallee itti fudhata. Hayyee. Yaa subhaanallah. Sammuun isaa irrachaa deemti. Gurbaan kun lakkuma gartee zinaa godhaa deemuun gowwaa tahaa deema. Fokkotaa deema qalbiin isaatis raahaa dhabaa deemte hoggayyuu gammadaan ta'u inni. Dhugaa. Yeruma intala sanirraa kee'uu siin jaan rakkoo qalbii isaa bu'a siin jetti barra ulamaan. Dhugaadha. Takka naati itti fufaanii kanarratti isin qabee. Bikaa kanarratti ammaa sanis dabalataan qaba. Waa'ee gartee zinaa kanarra laalchisee namtichi banii Israa'el tokko Rasuul sallallahu alaihi wasallam himaniiti. Bani Israa'el amata 60 guutuu ibaadaa godhe. Kana guyyaa tokko roobni roobe aboo roobe har'an tana gabbuyeetiin mee xiqqisho rooba kana bishaan qaamaas dhiqadhee maal je'ee
imaana dabaladha jee gabbu'e okaa gabbu'e dhufteeti assalaamu alaikum jetteen kaayisaa gabbu'ee taa'u jiru waalaikum salaami eegala beebee kadhoqaa chintubbiin eegalte osuma haasawanii namni bira jiru gubbaan bee yeroo gubbaan bo'u kana qunnamtii wajji godha jechu kana isiirraa okaa ka'e bishaan ni dhiqadha jee gaamma toobachi deebi'ee dhiqatee toobbatee kana miskiina sadaqaan kadhachuu tokko dhufee hubzii lama momaaltu bira jira janii yookaan takka yookaan lama jaamee jira miskiina saniif sadaqaa san kanne. Akkasii rabbiin ajjeesee yeroo ajjeesee ibaadaa amata jaatamii san miizaanarra kaa'ee zinaa daqiiqaa shanii miizaanarra kaa'u zinaan daqiiqaa shanii bira dabarti. Akkasitti hanqa inni gartee sadaqaa saniif rabbiin isaaf araarame janii zinaantu waan fokkottuudha. Dhugaa keessan ishee kanaaf rabbiin suuraa ibaadurrahmaan keessatti bifaa gartee suuraa tolfurqaan kana gama dhumaarratti dubbate waa ibaadurrahmaan jeeti bifa isaanii tana lakkaa'ee gabroota rabbiin kanarraa warra gartee lubbuun ajjeefne warra deemee deemeemmaas warra zinaan goone walaa yesnuun jee akhira irratti walitti aanse shirkii fi nama jeetu kana hunda walitti aanseeti akkasitti walaa yesnuun jee zinaallee kan goone jee maaliif jennaan waman yafaala daalika yalqaa thaama. Waan dubbanne kana hunda namni dalage dilii isaan hirkata nama tuubate malee jaayinni dheeraadha. Ayata suuratul Israa keessatti rabbiin ammaas maal jedhe walaa taqrabu zina innahu kaana faahishatan wasaa sabiila. Ittumaa of dhiyaatinaa jee rabbiin too horma sanuun bahinaadha amma ibidda biyya bansiil amma mahaxxaa jaanii irraa eegan ibiddi kan dhiyaanne bakka sanitti maalif ni balbalti dhalaa fi niyyattiinis akkasi wal balbaltan jechuu barbaadeeti. Tantanaa tana fakkaatti warreen Bakka zinatti dhihaatinaa tana wanni zinatti nama dhihe isaa irra guddaa maali? Feesbuuka kanarratti jana jana khalas feesbuuka kanarratti intaloon takka footoo bareedduu takka ol baafti gartee ija sii tana fuulatti gootee maal gootee fuula sii kana gaabalaa qalaa dire takkaan firraa dhukkee harminis dirre ta'aa dhukkee irraa kaaftee hoggaanii fi isiin ammoo ol baate jala dhufee maashaallaa jaan. Maasha Allaan san maasha Allaa dhugaatii mi beekii maasha Allaa zinas si deessitu malee. Kaanis waawu jaawu yaa. Kaanis waawu jaa kaanis achumaani as warwabgaa maasha Allaa hin sirraa jee achumaan eegalaa bar. Achumaan eegalaa bar ni bareedde yaabu maasha Allaa sirraa jee eetiin jira jaani bar. Yaa Allaa mee laali haa dubbii ajaa'ibaa achumaani wanni tunis beeyitee waan zinarra nama deessitu raayi. Dhugaadha wanni kunis zina nama geessiti. Ammaas. Irra guddoo wanni biyya tana zinaa nama fidaa jiru jana jana dura akkuma eegaltaniif haasayiseeti bilbila keeyyaa kan akkamitti harkattee hoggaa jetteen qilleensuma irraa hin fidee jaan akkanumatti osuma ja'uutti dubbisaa haasayisaa irraa gabbuusee gana ijaazaa yoon buuta jaan ammoo irra biyyaa rabaa dibeete. Maal isiinis waan haadha abbaa bira hin jirreef haya guyyaa kanaatiin ba'a ansumaan laallachuu fedha jaanii bara miskiina isiin nama dhugoomsiti ansuma qofaan laallachuu fedha malee isitu kun fedhu ayyee ni dheeyiti hoggaa dheeyite. Akkasitti kastattaan guyyaa tokko tokko qoblaan ajjeese nama sheekaati takkaanii wal baree jee yeroo wal baru kana ni laalladha jeeriyaa dhaga jee yeroon dhaqu laalladhu jaaniiti ellaakkitti wal laallatan dubbiin zamani jijjiirameeti miizaana wal laallachuudha qabdi jee duruun fuula qofaa miti amma ulaan hojjufanii kutan jee numaan taa'a jee boo dubbiin na dhibde amma akkasitti taa'ee booda warri turanii dhufan jee warri manaa hoggaa dhufan gurbaan akkam jee waa sossoyee jaaniin jee. Jannaan boo kun dhamaan waan beekutu jettee jee akkasi firraan ari'an jee taddiin qabdu siyaayiruun jee akkanaafaa jira jechuu barbaadeeti warri dhiiraa kun dubartiin soomti akkasi mawduu akeenya deebinaa obbolayyee zinaarraa rabbi nu haatiisu zinaan dilii fokkattuudha rasuul sallallahu alaihi wasallam akka jedhan zina al-ayni zinaan iyyaa laaluudha jan arrabaa dubbachuudha tagurraa dhaga'uudha miillitti sossowa harkinisitti sossowa. Namtichiin isin sossowaa jee khalas akkas achi geenyaan dubbiin tuni beeyte haaya obbaleeyyee wanni raasoo jiru mirga dubartiiti ustaaza keenyaa wajjin mirga dubartiin kun qabdu jechuudha dubartiin mirga isiin qabdu haa dubbachaa jirru dubartiin amma biyya faranjii keessatti ustaaza reefu ni haqamtee meerra nu deebi'a ta'a biyya faranjii san viidiyoo reefu ni haayine. Abshir irraan deebi'e ustaad itti oofaamee gurbaa tokko asiin na bilbila kanaan itti bilbileetiin laayiviin deemu jiraanatti hin bilbilin jaan itti nu oofa. Haaya ani sankasuutti hin fufaayyee. Obbaleen kiyya dubartiin kuni oggaa guddatte yeroo dulloomte isiin kabaja qabdi. Namni alatti darbu hin jiru. Kabajaa guddoo qabdi. Irratti hinaafuun sanirraan deeban ilmaan isiitii ni hinaafan irra ni tajaajilan. Namni alatti darbu hin jiru ilmaan isiitii tajaajila.
ilmaan ilmaaniitii tajaajila nama hundaa tolatti oola jechuudha. Ala gad darbanii dullattii nurraa mana qobaatti godhaan jaam amantii islaamaa keessatti jechuudha. Nurraa achi baasaa mana qobaatti. Amma dubartiin gariin jechuu tanuma jaarsa isii kanaan harkaa siin dandeenyu dullattii nurraa fageessii jechuu jira. Nurraa fageessii ta'etu jira. Gaaf takka dubartii aaqila suni haati isaa dulloomtee warra baadiyyaa kana keessatti horii fi kana tiifatu yeroo isiin dulloomtee gartee totorraatee wanna taate kana deemuun hin feene nama guddaadha. Nama qaanfatee dhiisee qote. Yeroo inni dhiisee waa godhee fi nyaataas dhiisee bishaanis dhiisee fi oggaa godaanan isichi dhiisee qiimaat akka dhiisee fi biraa qote. Yeroo inni qotu kana jaartiin isaa maal goote? Gurbaa tokko qabanne mucaa xiqqishaa yeroo san dhalate kajaalatu. Mucuma isaa san haadha isaa bira dhiiftee qotte isiinis wajji. Innimmoo mucaan jaartii irraa jiraaf ta'a. Yeroo gaa deemanii sa'aa meeqa deemanii bakka biraa qubatan mucaa taphachiisuudhaaf mee mucaan kiyya oggaa jiruun barummaatee bira ittiin dhiise. Eessa bakka haateetti dhiifte sanitti jaartii isaati bara. Amma gaa yaaboo mucaan kiyya yeeyyii nyaate jii achirraa fiigaa dhufee. Haadha isaa oggaa dhaqqabe yeeyyiinis duruu waan nyaachuu fi kanaa dhufte akkasitti dhaqqabee booyee haadhaas fudhatee mucaa sanis fudhate. Jaartiin aaqilli akkasitti haadhaa fi ilmoo addaan eeyti. Walitti hin dhiiftu yoo jaarsi dogongorellee irraa eeyti. Tanaaf dubartiin oggaa dulloomte kabaja qabdi. Haadha taatu, akkoo taatu, ijoollee tana hundarraa kabaja qabdi, jibbuun qabdu jechuun islaama keessatti ni kabajan. Boota godhan. Tanaaf rabbiin quraanaan dubbatee kuma reefu dabarsine sanitti hoosayin aliinsaan biwaalidee bakka hedduu dubbate. Suuratul Israa keessatti dubbate, suuraa Luqmaan keessatti dubbate rabbiin deebisee ammaas suuratul Ahqaaf keessatti dubbate bakkuma gartee ilma namaa kana suuratul ammaas Ankabuut keessatti illee dubbate. Bakka hedduutti rabbiin dubbate ilma namaa kana haadha abbaa isaa tolatti dhaabne jee haatirra sadarkaa guddoo qabdi maati? Rasuul sallallahu alaihi wasallam akka jee dubbateeti haadha tana eenyuttiin tola oolamee naa dhaame jennaani gurbaan itti dhufe jechuun umma ka jeen haadha ta'eeti. Eegas yoo innaan umma ka jeen. Eegas yoo umma ka jeen afraffaa abbaan dhufe. Tanaaf Oromoon abbaan mukaalaatii jetti. Abbaan afraffaa dhufa jechuun haati waan ulfa ba'aa baattee deemtuuf baatii sagal garasiin deemtee duwida si baattee qaatiraas ati haa nyaattu beeloytee ati haa raftuu qaatiraa bultee rakkoo meeqaa agartee deeyse jechuudha. Tanaaf haati haqa guddaa qabdi dubartiidha jechuudha. Islaaminaa keessatti kabajaan isiin qabdu tana beekuu qabna jechuudha. Akkasumatti oggaa heerumtee jenne dubartiin tun mana jaarsaa keessa kabaja qabdi. Nafaqatti baasa, ni kabaja, ni jaalata, tolatti oola, yoo inanii hinaafammaas. Jaarsa hinaafaan feenu jettaniimi tottolfattanii oggaa deemu. Jirtu shari'aa keessa hinaafu qabdi. Eessa deemtaa, eessa deeyitaa, jaarsa keetti himu qabdi. Hinaafaa gaa bal'aa san hin baanuun. Hinaafaan takka tan obultii balleessituu jira. Mana fuunfatee oggaa seenu. Eenyu dhufe har'a mana kana? Eenyu seeni? Har'a maali eessa deeyiti? Eenyu si dubbise irra silkiis oggaa dhufe duruma biyya arabaa takka guyyaa takka jaarsaan dubartiinis takkasii hinaafaamtu qabdu jira osumaan taa'utti hin jira baranu osuma tetteenyuuti takkatti bilbilte jaartii saayiba isaati iida bagatti siin ga'ee jettee ni iidaa bartataa hojirra asuma fuutee jawaala san keessaa baaftee silkii shari'aa siimkaardii baantan san gootee caccabsitee liqimsitee kam bishaan irra dhuyidee wallaayi yetii yaalii darge hinaafaa keessa. Liqimsiti wallaa maaliif karaa dubbise jechuudha. Maaliif hinaaffaa ni qabdanii ifiifuun hinaaftanii hinaaffaa akkasiisan hinaafinaa takkaatu waan tana himeetiin jira abbaan isiin dammaamiif riyaadaddafa godha warri biyya suudii jirtanni beeytani kiiloomeetira 104 warra riyaadisiin inni dammaam qubata. Sidi galtee yeroo dammaamirraa kanoo ture ilmaan afur hojii dhalanii hojii turanii abbaan isii du'e. Yeroo abbaan du'u kana taazii aboo gaabbaa sii du'ee fi diikoo hojjaniin isitti ni mani beekee dhalaadha. Jannaani aboo akkamiin godha. Kaayimee meeshaa fudhadhu ijoollee fuudhiin ukaasi. Maali warra keenyaa waatee lakki namni waatee hin jiru. Yeroo makiinaa seenan akka jee barmaa Mahamad Alaarii fiijjaa ni beeka jeesuma sanuu. Akkasin makiinaa hojii seenan jee oggaa seenan jarraa bar seenanii aboo dubbiin na dhibde jee na dhiisuu didde oggaa isin na dhiisuu diddeen bara fuudheetiin takka ni haa godhadhee jira. Hanqaati warra keessan bira teessoo aruuzaan taa'an jeeni jee. Yaaboo silaanii mubaadheenii sheenama jee dubbisan. Eegachii boochi maaltu sitti irrate? Maaliin sirraa godhan? Ani maaliin balleessi? Itti kiiloomeetira 104 sa'a afur guutuu osoo boochuu riyaas seente jee. Hoggaa riyaati isiin seentu gaama qiinaa warra isaanii kana dura guutuudha. Akkanatti isin ni dhufte. Hoggaa kanaan jeeni jee. Ni buute dhaabamee qoottu jennaan deemka waan si'a fe jira maal narraa feetetti jee jennaan
مي قلت لك كسي متي يعني. وانا في مدو لك يبر دبي سني متي هي مالي ابا غيتي الدويبر هادوها في يا تما ويفوتي انفون نياتي جرقني بغد يتجي يقول لي قال هكذا انا ابا كناتي زني قبل جتو برفادي لا اله الا الله مالي هاتي تني وبلايك يا هاديو تاتي ربي شركي في سي ولدي انسيتي دبتي وقد ربك الا تعبد الا اياه ربي مرتي غديجرا عاجي دبر سيجرا محمد تي جي صلى الله عليه وسلم حقان ربي ملي غبر مود ابو نمني هندينو اكن غبر ايغا سي هو اين هادا بتي اكوربو ولدي انسيتي ربي حقا هاداتنا حقا هادا ابا حق ساتي انسي ربي شركي بخان ولدي انسي بيخو قبدن جتو يو اوبريتي تاتي تن امانتين اتنو اجج اسي متنفجو اسي خبجو اسي رتينافو اوبليتي تي سديتي مال الرجرتا مال دلكو جرتا قبا قبا چقبتا يو كرم گلكفته ني بي تگار اي يو گلكسن اكتاتاتو يوني بي هابوتات اوبليتي هادا يوتات بكا هادا جرتي بكا هادا جرتي ا وفيكم بارك الله ولمانو بكا هادا سن جرتي هابوتي يوتاتيس اكا هاكا هايقا هاتيس رقم سن رقم ديچو حبليتي ناراتيس تناك اسي سنيس تولت اولو قبد خبجو قبد متنفچو قبد جچو محرم غيت يوم مو سر رافقو تات نمس برنجر ريو تات يو خاو نما غرتي في رومان سر رافقو يو تات حق اسلام سر رقبت نمس رافقو يو تي جچو مالف حق اسلام وبليتي اسلام يو نما غرتي في رخين تي يو تات حق اسلام سر رقبت هيني اسلام اسي سر رقبت كوم مالي ديرو اسي دونغچو مو ششكو مو دمو يرو كم غورو حيني اسلاما قيسين سراق عبد دوبرتين نما فرسين تهين را فيرو غانجو عمل ميا ديرا انت لا ديرا ني فورا المي هابورا انت لا هابوني فورا اسيني غلطي خخانن تهين مال سراقبا لك يخوني بر الما ديرا خياتي بر كانو جي غدن وني جان نجرت شراقيس المي ديرا خياتي لك وني جان نجرت فورو ني دنديس يو فيت وني حقا اسلا غردي اوتشي خوت دوبرتين اسلام را وني سين قبد مال يراغا قبچو اسلام الراوني سين قبدو يراغا ديفچو يو غرتي خلصتين ديان نتاد قرابا سران قبن نتاد حق اسلام سر راقبدي حمتو تير راقبچو ايتير راقبچو خيرتي سيامو يو غرتي خان غرتي ونما خير يامو تاتچو مجتمع اسلام غيستي حيني سي غوتتي ايغمه حيني دوبرتي خون غوتمو قبا معرف ثم ان المراه في الاسلام دوبرتين اسلامنا غيستي حق تملك الاجاره حق غد قبدي haka akaysin qabdu mali wa qabachu nagada gurgura khanalle oqodini qabdiyechu wa barachu barsiisu dubarti kasi barsiisu dalagachu leni dandeesi haka dalaga khanalle leni dandeesi dalagan sunta dira walilla qamtu qofanta injechu tanador kare jiran ikhtilat rufna walilla qamna dubbin badde dalaga bira dalagachu ni dandeesi innalaha mal arrijal jechu dubbin wan dirti qabdu qabti wan dirti qabdu qabti suni mali وان ديرا ولدبني جرا سونيس حقا غرتي كديتي قبدوتي سني قبدي اما غريب يرا باغي ستني جرتني خام فوده وغايسي مالكتي خنتي كوما خدو تر وامچو تا كريم بيخان كوما خدو تر برا فوده تي سي سي خي ناخني تر بو مناخني يتين خدن دي فات جنان اخرتي سي خنا جين اخرتي وللو وقتي دلغني نما خنني جرانسيا طيب دوبرتين تنوبليان حقا قبدي جني احكام غوتو قبدي برنو تا برچو دنديس ني برت دلغات دلغچو دنديس دلغان توني دلغا ايسي ملتو دلغا حلال تو قبتي تا حرام انتان يجو دوبرتين حق اسلام غيزتي اكن دوبرتي اسلامني اسي خبجو غيزتي اسيني اجي وان اسي تي ساتين وان اسي تي سا كراما اسي خبجا اسي وان ايغا وان اسي عربنا ماراتي سا اكنم اي ينا مارا اسي تي سا سنينا فادا نمينا فان حجابتي سي اجي اكر خديم ويتيم باب واو مو بريد دجي سن اك حجاب وفتو گنجچو هير حجاب گوتچو حجاب ستري اماس تبرج الرافگاچو حچو قلا فتي افيت تولفتي اماس ديرا وللا قمتي گابينا افي سنتي چقلي خان رچقل فتي خان اندرا دور تجنبي اوجين خوني فتنت وانگي سات شريان كن را دور فتي خوني سي خبجو راي اكنم نزنان گوري اكس اماس سي خبجو غيستي تول امانتين اسلاما تولت يقولو غيستي جارسا جارتيف وان خراغو تجرا ادبو يساني يولد دنجتو يولد دبن ادبو خراغو تجرتي
yoo namni hojiiraachuu dadhabe maaliif jaarsi ka isii hiiku isiin jaarsa hiikuu hin dandeessu jaarsaatu isii hiika namni yoo ol dadhabe haqa jaarsaatu qaba isaatu hiikuu danda'a na kuni akkaata qabdi namni jidduu seenee walii araarsee haalli hundi godhamee yoo kan dadhabamu taatee dubbiin namni ol dadhabe taate jaartii isaa adda deemuu ni danda'a jechuudha. Itti deemuu ni danda'a sun akka rabbiin quraanaan dubbate dura rabbii wanni eegalee ni beeytan quraana keessatti arrijaalu qawwaamuun haalanni isaa jeeti sadarkaa dhiiraa kannee kan hiikuu danda'u kan masluu kanaaf haqaa baasu kan waa hunda godhu kana isaa dhufte jee isii gaafatu kaajaja kan mana kana keessatti jechuudha abbaan manaa bulchaan manaa isa godheeti eegasii itti aansee arrijaalu qawwaamuun. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا اكس نيتني صدقه نفقه باس واحد دغره دبرتيس تي انسيتي فالصالحات قانتات دبرتينيس صدركه قد دي بكتنت قانت صالحه يوتات حجاب سي وفته عباده سي غرتي حرام حرام بيتي رافغاتي حلال يود لغتي قرار ربي وجرات قانتات يچون حافظات للغيب قانت باجان نمتكو غرتي خوياتكو صلاه خوياتكو ديف guyyaa tokko ijaaba uffatee guyyaa tokko hin dhiifne nama yeroo hunda diin irratti waamu jechuudha. Haafizaatu lilgaybiin oggaa jaarsi bira jirrees hannachaan deemtu sadaqachaadhaa dhiira dhungachaa badii dalagaan deemtu. Ayata kanatti aanseeti rabbiin wallaatii takaafoon anushuuza honna tagartee naashidummaa sii sodaattan naashida hin jirtu taqaalii jaarsaa diddu taqaaluma jaarsaan dhageenyu faayidoo humna isii gorsaa jee hadiisaa quraanaan jechuudha sunis itti dhufna isii kabajurraa haqa kana guututti jechuudha maaliif akka haqa isii jaarsa rabbii ni dhoorge isii tana tumuurraa dhahiinsa lafee isii cabsu haqa guututti isiin godhe yoonni kadhee waliyyi isiitti himachuu wasanaatti bee ammallee bulchatti isiin dhaquun tanaaf rabbiin akkuma rabbeef dabarsisanitti dubbatee faayidoo hunna jee dura gorsaan eegale dubartii jaartii ol didan gorsa gorsita rabbii qeessudhaan karaa rabbii deebi'e haqni jaarsaa akkana. Wanni kun akkana jettee gorsita. Ta gorsan fudhanne yoo taate itti aansitee maalitti fidda? Waajjiruu humna filmadaajee. Yeroo raftu firaashisii qunnamtiisiin feetus ittiin dabalamtu firaashisii irra ciiftu hobarraa ciifta. Kanaanis yoo dadhabdee tan qaceelle taate sadaffaan ulee lafee nama cabsine takkaan shafshaf godhan jaal. Xiqqoo jechuun namni boksiidhaa miti dhiitichatti baruudhaa miti talafee isiin cabsine kan gartee fuulan dhooyine kan garaa keessan dhooyine. Kan bakka isiin miidhamtuun dhooyine jechuudha. Xiqqoo waan xiqqoo takkaan isii baatii saddeet irra deemanii boksiin haa godhuun hin jirtu sharaa keessa. Akkana. Akkanattis yoo qatiddu taate kan qaceelle taate musiibaa kophaati gara rabbi si haa qaceelchuu. Akkana yoom qaceelle akki gootu nama lama fira keetirraa fira siirraa fidaniiti hayyoonni jidduu seenee akkasitti jara kana jidduutti araara buusa. Qaadiin. Namni murtii araara beeku jechuudha jidduutti walii araarsa jechuudha haakima geessanii maaliif rabbiin kabajaa waan isii kabajeef eega isaan jidduu seenanii namni jidduu seeneeti akkasitti walitti araarsa namni immoo fiddu kunis nama diin beeku ta'uu qaba nama gartee hayyuu ta'uu qaba tokkootu gaaf takka aalima namuma gartee wanni itti aboome jaartiidhaanii wal dinne koottaan irraa gorsaa jeen ni dhufe akkasitti jeen eebbii jaarsi qabu kan isiin takkaan arkin hundatti hime jilbisaatis akkana. Inni nama dullacha inni nama akkanaati aboo jeen rabbi si haati qeessu qeedeef jeenati wama isiin hin beeyne humna irraa barsiifte akkasii firraariya jechuudha akkanaati ni jira haifiisii fuudhuu fedhu hagartee asiin adda baasuu fedhuutu jira namni rabbiin tanaaf dubbatee maal jaa dhiiroo rabbiin dubbatee tikkichi walaqad karramnaa banii aadam ilma namaa nuti akka beeyladaa isaan hin goone jee akka horii lafarra yaa'u hin goone. Isaan kabanyeeti jirra sadarkaatti goonee jirraa jee maaliif waja'alnaahum fil barri wal baar kunuun kaan Amerikaa jira kaan biyya Masirii jira kaan Awurooppaa jira kaan Keeniyaa jira kaan Suudii jira kaan Imaaraat jira rabbiitu kana godhe nama kana bayyee hundatti akka inni deemee riskii barbaadatu maaliif warazaqnaahum na xayyibaati isaaniif kan inni jee xayyibaati jechuun waan gaggaarii waan alaal jechuudha wafaddalnaahum isaan sadarkaatti goone ni caalchifne alaa katiirin mimman khalaqnaa tafdiila waan sadarkaatti goone waa hundarra isaan caalchifne jee. Akka horiitiif namni aqlii qaba jechuudha. Sammuu qabu tanaan itti yaaduu qaba. Akkas hosnul mu'aasharaa jaartii wajji jiraachuun jaarsa filachuu qabdi yeroo duraatiif. Akka jaarsi isiin cafeen akka boqsii ittiin barre nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jee. Laa yajlidu ahadukum imra'atahu. Tokkoon keessan akka jaartii isaan cafeen jalti jechuun cafaqaa ulee hamtuu sanii akka gabraatti kan tumne
suma daaji aha ega si debi hojira fuje chafaite demte hojira fun orkara barakijanamma chafati jarti kagari tiradeemi hojira fini araramti jan esi jirti woni kana sharia khase tinjirte jo hadisi khoni subhanallah bar bar wanjiru jira sirratti wayna fidde shekha khiy qali ah preza yegavada qaba jamaaye wanni isan jangarte garasen arkini takka jartin te garasen arkini haay ani sirra wayya dewa faddo haay oso garasen arkine bo dai simbarini takka garte garasen arkini dai oggayyu fulatti gure to madebu aha tana garte barsiisa abba murriti tu nama khenya khaysa nak jartin garasen arkini garte sintuffatini nama biratti aha haga magala khaisatti garte ugani fi isin harkarra khayte demtu itar sharmu to nagadi si jaun jartu masabarta silani kharra kabutan lugar nijira ore kasiti ya subhanallah wa akana akana tanunda jirad bo ya subhanallah asirratti senati ko gababdu takana sinima aha sena garte khabaja rabbi subhanahu wa taala dala da afkhanne حسن البصري نمني بين انجرو حسن البصري انغافتوكو ديميتين جا مغالا ولكا دابده نا اكنتي نمني لچاجرو ميتاتوكو خا نمني افرقفتين ديمون اركي نم افرقفتين نم شنفا خنقمني شنفان هادا هادا جن دوغا هوغا خانا هوغا غربا خانا فوداني قبري جيسن إسانو ما افرقنا قبريس قوتي اوالي hogga khana hasan al-basri manja ya hada gurba khana rabbini sikabe mali figarte gurba khana namne afur koftin awalu dan dehena imu dan desa jennan me nadi si wanni kunna metun sin kunna mne jechana duradimti de hogga rabbin kabe je dabatte namte gurban qiye khuni garte mudminul khamr be nama farsho dugu nama garte gandi khunun di irayu nama azana mago duture gurban qiye khun jetten jolle ganda balage e jolle ganda balage falamana ma ala firash al maut jetten ogani fi inni garte firasha duarra cise fanadani na yami jetten dubatitun ogga kana gurban kun amma tawbachuf de ma bexi hada yami ya umma jen garte ogani fin andu e namato kottin himini tawbate bexi gurban kun amma namato kottin himini nama afurqofa garte فاستأجره من الأربعة جن نم أفرقوفا يا مدلو أجرا خنيفي أكنا أولم قدي أمو أصون هندون دورت ملات يتنا لفخاي أتنا الرجل جن يا أم ربين قرتيو سبب خنا ناف أرار من بيخو قربان خنا نغا فراشا دعا خنا رجيسو قرتي خرا ربي سادي بي ايتو ما توبا قدا جرا بيخ hogga kana ya umma wayin sidda madda jeen hogga qabriti ya gubba deete qabriti yarra hin sossohin haga rabbin garte si agar sisu na khaysatti ayata mu'jiza si agar sisu subhanallah hogga ni fi awwalani mucha kana hati garte gubba dabatte harka kharasami ol qabdi harka lachu ya ilahi jetten wan ilmi khiyya ittijiru nagar sisi jetten dubo ozon qabrita narran sosso ahi qabri khaysa nida geise sagale ilma isi jechuda ya umma rabbin garte khaysumma gari nagodate sababa kheti na khabaje sababa garte ati qabri tanagubba da batte duaina gote sila ati arranta na duai tananagodu batte ulada nabanu ta ati nagarsi sani turani je ndubaya subhanallah gurban ku wanni garte hulan jannata banamte fi rabbin nar rajalate je cha qabri khaysa da geysi sef sababa sababa hadati dubaya subhanallah duga hadaje enyu dubarti da dubaya subhanallah mela la ya dubran ke ya shamran ke nya mela la khabaja da garte rabbin subhanahu wa taala isni fkan kale duga haad af gudduba gartee rabbi subhanahu wa ta'ala daraja guddo tana khanne tanafu mirga amantin islama isini khanne te akka hinda ganne ittifu fime tarifu san shekha tasilu fte san tawa tarifu silu fte san haratu wakiyate ngowa da ugafure
garaa keenya agarsiisanii jetteen jaanna akka gartee garaa sin agarre dubartii tana garaan agarsiisan akkasitti hojii rafuu didee huccuu ofirraa baasuu didee halkan beekte yeroo huccuu ofirraa baasuu didee as qabdee achi qabdee himi jetteen isiin sun xiqqishoo sammuu qabdee akkasitti jeen barummaan tiyya garaan agarsiisan jettee jetteen garaan kanaa miti kanaa dibaafadde jetteen akkasii hojii bulee ganama. Akkasi adeerri siidhaa dhufe jenna akkasitti egaa waan edame ooyituu naa kan ittisan ummaa tiyyaafi waan adeera keetiifis kan ni jeen jenna akkasi dubbiinsa mashaakila hedduu fiddi akkasi maarree jenna yaa'e tana naas ta'uuti akkasi garaa ifin garsiisi warri jee maan tana dhugaa cafa qosni jira namni tun dubbii jaalalaafi garuu Hassan al-Basriin akkuma jee rahimallah gurbaan tokkotti dhufeeti intalati eenyuufiin kannaa jenna nama hedduu dhufee na kadhachaa jira eenyu meejara kana keessaa eenyuufiin kannaa jeen. Jannaan akkasii jeen fazawwajaa jeen hanniif eenyuuf jannaan nama isii keessa rabbi sodaatuuf hannii jeen yoo isii jaalatanii kabajaa yoo hiikeessii miidhuu jeen yoo jibbee hin miidhu jechuudha. Ammoo kaan ni kuma kanarraa buusuu nuuf itina ni kaawurraa buusu jechuudha. Mirga dubartii balleessee jechuu barbaadeeti rabbi haqa jechuudha. Amma nuti waa'ee ijaarsa ijaarsa ta'uufii miti. Hanga isiin gartee biiroo dheeyxee. Maamalkachaa meeqatte katabdeetti dhuftutti dubbummatee tanarratti dubbiidhaatu dubbii fidaa gurbaa tokkootu fuudhe sheekumaan nuyime ismaqiyyaan nuyime shaammattooyida. Inni gartee beeytee mubaasharatan waan argee gurbaa tokkootu fuudhee akka garaa siin garreef cafaqi ja'aniin warri gartee isa kana itti kan galgala hoggaa mana seentan akka garaa siin garree cafaqi ja'in qaceellotti. Tanamaa tana wayii cafa qofaan miti onnee tanaa fi tiruu tana madeessee intalti gara mana maduute subhaanallah. Yaa ilaahi musiiba haa rabbi akka qajeelchu haayee. Gurbaa kana rabbiin gaa akkatti irraa kafalu walumaan laallaa egaa inni intala gana majjeese manguddoon gartee ni beeyta karaa oyirota lagaarreessan. Ni beekaa. Oyirota san keessa manguddoon teeyiseetti gartee isa kana kaa irra waa murteessuuf eegaa jirti. Abbaan dura deema yaa gaddaafamaana gaddaaf teemee qottu jechaa dura deema. Abbaan haguuggii immoo kana buutii takka abbaan baareessee bira kute. Hoggaa gurbaan dhufe buutiin gurbaa miiluma qabde laal. Gurbaan san buutiin san ciniinuufi haakimaan hunda qabne jechuun maddu jechuudha. Rabbiin hoggaaniifi. Haqa agartee shamarranii baasuu fadhees shamarran kun beeytee miskiina yaaboo hogguusuma irraa kafaleef jechuun hogguusuma laal isii jeeseetiti isiin warra jannataa taatee beekes laayituu gaa ni jeesee biree guyyaa qeefaan irraa gaafatamu ta'a. Dhugaadha. Zulmitti duute. Zulmitti duute inni ganaa gaa kaardii isa rabbii beekaaf kaardii muruu ta'aniif itti fufi sheekaa keenya galatoomi. Galanni keessan hin batina maashaallaa yaada bareedaadha waan bareeda nuuf kennitanii. Anis akkasumatti jecha tokkoonii jechuun barbaadu bireeyyan hadiisa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam gaafa hajjatu wadaa'e keessa turan maal jee akki jee gaafa san dhaamsa dhaameeti walakkuma alee hinna haqa dubartii himeeti hayni isin isii irraa qabdan jee firaasha keessan nama biraatii afuu dhabuudhaa jee firaasha keessan nama biraatii kaa'uu dhabuudha maaliif nama isin jibbitan yoo waan san firaasha nama isin hin feeneef keesse hin faalne dafaa duribna isaan kana dhawaa. Dhaheessa lafeen cabsine wasanaa baate jechuudha. Firaashuma kee fuutee masii mana hin jirre tokko haftee isaarra taa'u yoo alaa dhufte dubbiin badde jechuudha bar namni shakkii dhufaa. Kanaaf isliminaan dubartii dha'utti yeroo ajajuu kana obboleeyyan kiyya dhaheessa lafeen cabsine kagartee isiin madeessine ka irraa kafalachuu hin taane ka isii qixaatuu hin taane ka isii xiqqeessuu hin taane dhaheessi sun sani jechuudha. Maali jennaan gariin amma cafaqee cafaqee tumaa akka mugeessii jawwaan biraan lee taatu. Akka isaan hin jiru tobbalayyan. Dhaheessa jechuun kun akkami haajaa isii adabuu maaliif nasiyaadhaaf akka gartee waan sanirraa waan dursanirraa deebituuf ijaani dhaheessi kun kan wasanaatti bahu osoo hin taanetti dhaheessa gartee shartii qabu tokkoffaa shartii qaba dha'uun kun. Shartiin isaa tokkoffaa jaartii yoonii fi qaalii keetii duratti sabatte waan kanarratti turte jechuudha. Guyyuutuma himte hin dhageessu nyaata naa godhu hin gootu. Hin beeku uma jetti teessee abo waan kan akkana godhe hin beeku abo waan kan akkas ta'e hin godhu numa teessee jechuudha. Eega gartee isii hojii tadiriija seentee akkuma reefu dabarsine tartiiba gootillee ni didde jechuudha. Baasuni maali? Qixaanni isii wajjin godhamu kuni qixaata xiqqaa tokkoffaa dafteetuma isiin ooduu hin qabdu. Wooma xixiqqishoo jecha namni gariin ammoo waan xixiqqishoo jecha oodaan hin ta'u kunis
amrii oduun taaneen oodanii amrii dhawuun taaneef hin dhawanii wanni dura isii irraa barbaachisu qixaate dura gorsanii tartiibaan deemte jechuudha. Waan dhawuutti fidu san fiduu qaba. Dura eegasii gorsaan eegalee waan gartee isii gorsa yoo hafudhachuu didde taate waan ooduu isii waan guddoo baatte oodeeni sanbooda dhahiinsi dhufa jechuudha. Dhahiinsi kunis sadarkaan isaa yeroo dhooytu kana waan qabu qaba. Yeroo isii dhooytu dawaadhaaf dhawu qabda. Isii adabuudhaaf isii gartee waan biraatiif osoo hin taanetti unfii osoo hin taanetti wasaanaa baanee akka gartee nama xilaata nama dhawuutti. Ammas yeroo dhawu bakka gartee nama sodaachuuf turraa fagaachuu akka mataadhaa, akka garaadhaa, akka fuulaa jechuudha. Lafee cabsuu dhabuu, qaama isii kanarraa tokkollee fokkisuu dhabuu, harka isii cabsuu dhabuu, waanta akkarraa fokkisuu dhabuudha. Ammallee dhahiinsa keessa wasanaa bahee dhahiinsa gartee isii irraa rakkoo fiduu dhabuudhaa jenna. Maslahaaf dhawuu qaba jenna. Akkana warri madu dubartii tumu tokko dhiyoo tanaa isii ilmoo sabaatii saddeetii garaa qabdu cafaqee irra deemaa buleeti haayi godhe silaa nama sheekaatilleedha. Dhabbe haa qajeelchu. Dhahiinsi akkana malee hin jiru. Dhahiinsi gartee rasuulli sallallahu alayhi wa sallam karaa godhe inumaa ulamaa hin gariin akka jedhan waan akkasii waa akka jedhan waan gataantii xiqqoo tanaan jedhanii waan lafee isiin cabsine ta'uu qabdii jechuu barbaadeeti taajiba isii godhuudhaaf obboleen keenya. Kanaafuu cafaqaa jetti shari'aan jettanii boksiitti hin barinaa. Akkasii ustaadha keenya itti fufaa wal keessa yoo godhan malee hin taatu. Dubartiidha jechuun gaa akkuma beekamutti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qad samia Allaahu qawla allatii tujaadiluka fi zawjihaa jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Aayishaan gartee ummul mu'miniin mana keessaan jiraa jette gaafa gartee aayanni kuni buudubo. Ammana gamaa keessaan jiraa rasuulatti himatti dhuftee qawlaadhaa san taltisan. Qawlaa bintee qawlaadha. Hajaarsi irraa kakate. Hoggaa kana itti dhuftee yaa rasuulallah jaarsi kiyya kunoo kana akkanatti ati ganaa akka haadha tiyyaatii naan jee kamirraa laalta jennaan dubbiisan rasuulli ozuma gartee inni. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Rasuulli alayhi salaatu wa salaam ozuma gartee inni hin deebisinii fi salaatu wa salaamu alayhi rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana gartee fa'u qasab asamaawaat irraa buuseef ka gartee dubbii isiisan Aayishaa nuta mana keessa jirtu hin dhaga'in jechuudha. Rabbiin dhagee. Rabbiin dhagee yaa subhaanallah. Shuuftu wanni isiin nuuf ibsitu darajaa gartee dubartiin amantii islaamaa keessatti qabdu dhugaadha. Darajaa isiin amantii islaamaa keessatti qabdu hoggaa as dachaanii ilaallu wallaahi nutumaa kanaa gartee anaa fi sheekha keenyaas namni nu dahee harma nu hoosisee asiin nu gahe dubartiidha yaa subhaanallah. Isaan asirratti illee bahanii daawwaa godhuu dhaban. Gartee mindaa nuti arkannu kana caalaa darkatanii beeku. Mindaadha gartee namni nurraa dhagahu kanaas yoo itti fayyadaman ni argatan keenya qofaa miti yaa subhaanallah. Isaantu nu dahee gartee akka nuti diin barannu irratti laffee'ee nu nyaachisee nu obaasee asiin nu gahe gartee gargaarsa rahmaaniin subhaanallah. Takka naati dubartiidha jechuun amantii islaamaa keessatti waan guddaadha. Taarikha gartee nabiyyi Allaah Ayyuub ulaa cufii boo shaamee shaam amma shaam ulaa cufii adeeroo aboo ulaan irraa cufii laayiviin deemu jira. Taarikha nabiyyi Allaah Ayyuub keessatti aamiin Allaahumma aamiin sheekha keenya wallaahi baarakallahu fiikum. Taarikha nabiyyi Allaah Ayyuub keessatti darajaa dubartiin qabdu hoggaanii fi gad deebinee ilaalle wallaahi waan coraa nama surgodhaa irraa dhufa. Jaartiin isaa hagam takka akka gartee isaaf obsitee namuu ni beektan gaa taarikha kana waluma yaadachiisuuf wadakir fa'ina zikiraatan fa'u uminii ni beektee. Darajaa gartee dubartiin guddina islaamummaa keessa qabdu achi keessa sii gala. Nabiyyi Allaah Ayyuub islaamaa yoo jettan islaamootan gurguddoo keessaa dhufu. Islaamummaan Nabiyyi Allaah Aadam irraa sii galte. Yeroodha gartee isaan raahaa wajji jiraatanii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ibtilaa'a itti fide Nabiyyi Rahmaan. Amata meeqa guutuudha gartee raahaadhaan jiraannee jeen maaliif rabbii keenuuf hin kadhannee jetteen jaartiin. Amata meeqa guutuudha gartee rabbiin keenya nurra dhangalehee raahaadhaan nu jiraachise. Amata hanga kan akkamittiin hin obsine jennaan
qissaan dheertuu dhagaa jidduu tanatti gartee gaafa nabiyyiin keenya salaawaatu rabbi salaamu alayhi dhukkubsatee mana keessaa ka'uu dadhabee foon isaa hundi gartee bakka itti irraa bubu'an san gariin ulamaayidhaa gartee ni ajaawee jaan ambiyoonni ni ajaawan subhaanallah ambiyoonni hin ajaawani walakin ibtilaa'a keessa foon isaa irraa lafatti bubu'an jechuudha. Yeroo kana jaartiin tun deemtee ganda hundarra gartee dalagaa barbaaddattee maaf nyaatuma isaa fiduuf jechaa beek dalagaa barbaaddattee dalagaa tana nyaata isaa fiddee dhufti bakkatti isa nyaachisuu turte amata torba moo saddeeti sheek amas saddeet guutuu hanta rifeensa illee itti gurgurtu takka yaa subhaanallah amas saddeet guutuu jechuun hoggaa ganda kanarra deemtee gandi kun hundi dalaydee fi gartee dhume booda namni isiin dalayduuf eegaa dhabame booda duba yaa subhaanallah shayxaantichi kararratti beef jaarsa kee nyaachisuu yoo feete egaa dalagaan sii baasa askanni jeen dalagaan inni baaseef maali rifeensa moggaa takka cirsiise dubo rifeensa isii kana moggaa takka cirsiise eeysaan uffiddee jee hoggaa gaafate nyaadhu jettiin guyyaa lama daarratti hoggaa gaafatu unoo lakkaa'isi rifeensa guutuu cirtee jirti hoggaa gaafatu bara kanaa kanatti gartee jaarsi tokko rifeensa kiyya kananirraa bitee rifeensa kiyyaan si gurguree jette yaa subhaanallah haga gartee rifeensatti gurguruu geessu jechuu subhaanallah gaafa kaani dubo gartee obbaleeyyan isaarraa isni jaani kitaaba tokko keessatti hoggaan dubbisu saayibban isaarraa isni jaani itti dhufan deemaa hoggaa dhufan saa inni nabiyyii rabbiitii jaan maaliif osoo nabiyyii rabbiitee rabbii maa akkatti isa kana gartee balaa tanarra fidaa jennaan hoggaa san kadhate dubo kam jee kadhate sheeka keenya. Rabbi anni masani adurru waanta arhamurrahimiin jiru. Masani adurru waanta arhamurrahimiin jiru. Masani shaytaanu binusbin waa adaabdi haa orkut birijlikaatti aana hayyee. Yaa subhaanallah orkut birijlika jeeni gaa miilaan lafa dhooyinaan rabbi subhaana wa taala bishaan lama baasee fi tokko dawaa gara dhugani tokko ka dhiqataniini hoggaa ol deebitu kunu arustichuma bareedaa kanaatu mana keessa taa yaa subhaanallah. Jaarti kasi rabbi siyaa kanu hayyee. Yaa subhaanallah allahumma amiin. Amin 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 haboo gurbaan reefuun tan asxaa ho'eessa kutee jennaan akkana seeqqatee itti seeqqannaan isa ta'uu beekte gartee ilkee tanarraa milikkeeta qabaa. Shabaaba deebi'e isaatu. Haboo ulaagaa qabaa shabaaba. Hoggaa kana hoggaa inni seeqqate ilkee raayii gartee beeyte dubayyaa subhaanallaa isa ta'u. Rabbiin gaa achiin booda dandeettii isaatiin horii isaa san hunda ni deebisee fi wanni nin isinii himuu deemu rabbi subhaana wa ta'ala ulee dhibbaan yoon sin dhawin jeeqa kannaan gartee ulee tana ugu dhibba yoon sin dhayin jennaan citaa dhibba fuudhiiti jeen rabbiin subhaana wa ta'ala shoof dhalaa tana akkatti gartee darajaa guddoo kanneen cituma dhibba saniin ugu takka dhayin jeen irraa ilaalaysi warri gartee jaartii duba ulee guddoodhaan khalee buusu yaa subhaanallah. Istawsuu binnisaa ikheeraa jee rasuulli salaatu wasalaamu alayhi. Dhalaa tana keessatti kheyrii walii dhaama malee isii tana dhahuudhaaf hin jirjirinaa jeet akkanaati ustaada keenya itti fuufime. Dubbii gartee nabii Ayyub alayhi salaam tana keessatti wanni mata duree nu barsiisu yeroo duraatiif gaafa gartee miskiina nyaachisaa ture barganduma sanuu isaa nyaachisaa ture nyaachaa ture ilmaanis qabu ilmaan isaatiif jaartiinis wajji kheyrii dalagaa turte gaafa san namni kun hoggaa kheyriitti dalagaa nama garagaluu wanni beeytuun. Rabbiin isa biratti dubbannaan inni gabricha kanaatiin lafarraa qaba jennaan sheeyitaanii oolu isa mokkorree nagar ta'uu jechuudha. Achiin dhuftee dubbiin qabeenyarraa fuudhe haboo akkasuma rabbi gabbara ilmaan kuchiise akkasuma rabbi gabbara. Amma waan hundi dhufte dhufuu barbaachisa. Sallitni alaa qalbii jennaan bar laalaa qalbii irratti hin sallatu qaama isaa irratti hin sallataa jeen. Maali jechuu barbaadee tantana keessatti gaafa silaa inni qabeenya qabuus akka inni sadaqatu gargaaraa turte. Gaafa silaa gandii nurraa baasaa jennee gandummaan inni itti sadaqachaa ture firraa isa ari'ansanis laalma kheyrii isaa jibbanii isiin irraan dheessine kanni qaamni isaa raammoon keessaa yaadu hawaamee ka jirtu kana deemtee dalayduu taatee mana namaa dalaytee nyaata kannaniif fiddee qoban nyaachisu turte amma saddeet jechuun waan laafee miti namni kana nama danda'u jechuun har'aan tan jiru. Tanaaf akkasii dhala akkasii abuu rabbi sinaa godhu isiniisi. Wanni irraa ustaaza keenya irraa kafaluuf kun waan bireedaa kabajaa dubartiin gartuus agarsiisee jira jechuudha. Dubartiin kabajaa qabaachuu keessatti jaartii fir'aawna wanni beekuu qabdan
rabbitti amantee aasiyaan jechuu yeroo rabbitti namaniin jaarti firaa'unaa turte tamuusaa kanallee kan ajjeefamne goote isuma israa'eliyya keessattillee haa taatu loqota kanallee wanni irraa dhufe amala liqimsillee jaanii israa'eliyyaallee jaamtee dubbiti akkas wanni jechuu barbaade qorratu ayinillee walakkata dureette isiidha itti amante jechuudha. Haate gaafa muusatti siirii fi walitti bahanii gartee muusaan injifate itti amante eegaa amante kalaas ala baasanii hidhanii harka miila siitiis hawaa fannisanii miila kaanis harka kaanis akkas godhan aduu keessatti jechuudha. Ogaa kana samii ol laaltee rabbi ibni leen daga beektan filjanna jettee akka duutu beektee mitiire laallaallaal. Dubartiin akkana turte akkasin rabbiin jannataan isii qananiis jaartii fir'aawunaas. Bakka tana irratti wanni ajaa'ibaa aasiyaa yeroonii fi isaan lafatti hidhanii gartee akkan taane sibiilaan farjii isii keessa godhuu eegalan isiin duru miiseeja ol ergatte gartee daayireektii rabbi biratti. Akkasi kun oolaa. Hoggaa isiin miiseeja ol ergattu rabbi subhaanahu wa ta'aala hoggaanii fi gartee isaan dhagaa guddaa achirraatti gadhiisan. Osoo dhagaan san mataa isiirran bu'in rabbiin ruuhessii fuudhee jannata keessa kaa'ee jatti ulamaa hin gariin hedduu takkaan irraa gammade bakka tanatti. Ammaas asuma wanni si gaafachuu barbaade sheekha keenya sa'a siyaan jaartii fir'aawunaa tun ilmaan fir'aawunaa irraa dhalte moo hin dhalleedha. Ammaas maashixaa bintu fir'aawun gartee maashixaa ta'e intala fir'aawunaa irraa filtu intala san. Eentu dhalee fi fir'aawunaaf. Intala san isii dhalee jaanii. Haaya. Isii dhalee jaaniin dhiiraan dhalee garuu dhalaa dhalteef jaanii isiin ati warrummaan ibnu kasiirilleen akkanuma jaa. Wanni isiin dhalteef isaa intala fir'aawuna jechuu isii qabaachuu ture ilmoorraa dhalee jaan ammoo warri gartee lakkii rabbii wayi jidduu kaa'u tureeti inni maarra dhiibuu ture kan jedhu sirrii dhaabbatu. Asiin barbaade bakka tanaan barbaade baganarraa ture. Bakki tun sirrii miti maaliif isiin kufurummaarra turte fiifuu islaaminaan beeytu waan islaamnitti hin beeytu isiin muusatti amante malee achi dura islaama qabaachuun turre jechuu barbaadeeti namoota muusatti amanirra ilmoo dhaltee akkuma akkasi ammas dhaluma tana keessatti dhugaadha jaartiin Luut maal dalagu turte yeroo dhiirri gartee dhiira barbaadu qorbeessi barbaadu qorbeessi biyya tanatti barra'een ureen feetu. Daldala qorbeessi dhiiraa danfate gaafa san dhiirti dhiira feete ogaa keessummaan dhufte ibidda aarsiteeti akka namni beeku godhuu turte. Hasilaa jaarsina biidhaatti hin amanne jechuudha. Maaliif rabbiin dubbateeti wadribla humnasalan imraata fir'aawun walooti jee. Qadkaanataa taxa abdeeni min ibaadinaa saaleeni faqaanataa huma kiyaanaan suni zinaa godhuun turre isaan kaayinummaan isaan kaayinan kaayinaa isla amantiiti. Amantiidha kaayinanii akkasitti jaartiin Luutiis warra ibiddaa taatee uummata sanii wajji alaakamte tan gartee Nuuhis ni alaakamte wanni beekuu qabdan tana keessatti ta fir'aawunaa jannata seenteeti ta'an akkas taate ammaas wanni ifa yaadadha haadha Iisaa ibnu Maryam ta gartee haati gaafa dura deessu garaa godhattu yoon dhiira dhale akka isin Beetel Maqdis kana tajaajiltuu jettee rabbi kadhattee qodaa seenti yeroo dubartii deessu. Garuu rabbii inni wada'atu onsaa jetteen osoo rabbiin beekuu jechuun yaa boogaa dubartiin dhalee dura dhiirti gaa. Komantii dafii ilaale sheekha jaartiin xiyya maal jetti hayya guyyaa qiyaamaa jaartii eenyuutii aasiyaan sheekha siin jette gaafadhu jaartii xiyya faayi jannataa tun. Haa maashaallaa rabbi jisaa kafaluu fi jannata keessa hojjisnaa kana niisu. Akka ijaan olamaa'iin bakka kanatti deebisaan an deebisu rabbiin gaafa gartee Mohaammed sallallahu alaihi wasallam. Takka deema nyaachiftee yookaan wanna nyaattee beera isaati irraa kakate san asaa rabbi kun ayyubaddila hojii rabbiin gaafa dubbate san isii tana fa lakkaawee jan jannata keessatti isii faan sayyibaatiin hoggaa jiru isii tana fa baanaa jan waabkaaraa hoggaa jirus Maryamaa bintu Imraan fa baanaa jan tan gartee haadha isaa akkasitti lakkaawan jechuudha. Rabbi aruuza isaanii san nu'aa feeru guyyaa qiyamaa. Akka dhaqnoola. Akkasi haati Iisaa kan gartee ilmoo masjiida tajaajiluu turte masjiida galtee akka dhiiraatiif dhiirillee ittiin dhufu jaanii akka dubartiitiif jechuudha. Masjiida keessatti Zakariyyaan kophatti godhee fi achi tajaajiluu turte hanqa gartee Jibriil alayhi salaam afiifa turte zinaan guutu sagaagalummaan qabdu Jibriil itti dhufee laal huccuma sii tana gama qabnu wanni sii keessaa kanaan ittichi afuufee akkasi garaa godhatte.
Yahudaan harallee hin feetu gaafa isiin dhaltu san ilmoo zinaa jedhan. Ilmoo zinaa zina dhalti Yusuf tokko jira najjaara Zakariyyaa alayhi salaam isaa wajjii waa mukata tolchanii beekte isarraa dhalte jedhanii dubbatanii turanii. Kanallee seenaa sanii osoo hin taanetti sadarkaan isii haadha isaa taateeti mucaan isii ijoollummaan dubbatee nabiyyii ta'e jechuudha. Abbaan malee. Isaan ilma rabbiin gabricha rabbiiti. Akkasii ustaaza keenya shabakaa kuchiseensa yaa akkasuma obboleeyyan dubbii reefu sanitti deebina rabbiin quraanaan dubbateeti ar-rijaalu qawwaamuuna lannisaa dhiiraa dubartii bulchuu qaba haqa hunda isaanii qaba gurbaa sadarkaa rabbiin itti godhe gurbaa sadarkaa dhiira rabbiin akka dhiirtii gartee dhalaa bulchitu godhee jira jechuudha. Tanaaf tayyib wa khalaqa minhaa zawjaha eenyu aadamirraa uumamtee as geesse tanaaf rasuul sallallahu alayhi wa sallam maal jedhe annaa khuliqat dubartiin tun cinaacharraa uumamte cinaacha aadam ka qalbitti aanu kanarraa uumamte akka qalbii isaa keessa taatuuf akka gartee inni jaalatuuf kanaaf achirraa uumamte tanaaf rasuul sallallahu alayhi wa sallam maal jedhe istawsuu binnisaa'i khayran dubartiif kayrii dhaama fa innal mar'a dubartiin tun khuliqat ni uumamte dili cinaacha jallaa gama bitaa kanarraa uumamtee je irra jallaan cinaacha gama bitaa kana yoo isiin diriirse jettee ni cabsitaa. Itana cabsuun isii hiikuudhaa jan. Tanaaf dubartii tana uleen yoo cafaqaa oolte jallina sanirra yoo dhiibte akkasumarra jiraatte dubartiin sa'aa dura yoo qajeelte sa'aa booda jallatti dubartii addunyaati jechuudha. Jaa almaraa dubartiin aqliin isii irruudha. Diiniis irruudha. Kama qaala sallallahu alayhi wa sallam aqliin irruu tataate isiniif hin hima. Maalif rasuulaa tokko jira sallallahu alayhi wa sallam maara eetu naaqisaati aqli wa diiniin. Assalaamu alaykum. Aqliin isii ta'e irruu. Ni mul'adha. Wa alaykum salaam wa rahmatulah. Baga nagaa an dhuftan. Ayyee tu fufaa. Aqliin isii tisirruudha diini isii tisirruudha jana ka dhiiraatiin dhiiraa wal qixaam jechuudha. Tanaaf rasuul sallallahu alayhi wa sallam kije dubartiin aqliin isii irruudha diini isii tis. Ammoo diini isii aqliin isii irruun ragaan dhiiraa kanam tokko isiin lama ta'uudha. Rabbiin maal jee quraanaan dubbateeti yoo takka dubartiin tun aatifiyya qabdiif jaan. Joollee tana guddisuu fi waan jajjabeef waan itti himan kanaaf aatifii waan qabdu jecha shahaadaan ragaa isii kophaa yoo taate adda osoo hin baafanne faadha nama sanii hirifattee waan hin taane faayimuu mala. Saniif rabbiin maal jee imiraatee ni jeeti yoo taan taan irraanfatte taan haa wal yaadachiiftu jee bakka tanaaf diini isii aqliin isii irruudhaa jira. Ta lammaffaa wanni diini isii irruudhaaf. Bakka tanatti qorannaa guddaa ogaan irra gaggeessa gartee. Qaama dhalaa kana keessa seelii jirtu jira. Seeliin qaama dhalaa kana keessa jirtuu fi tan dhiira keessa jirtu akka malee wal dhabdi. Dhugaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ar-rijaalu qawwaamuuna 'ala an-nisaa' wanni itti jeef seeliin isaanii guddaa wal dhabdi. Dhiirti tun gartee seelii jajjabdu wayis dalaguu qabdu wayis dalaguu dandeessu. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'aala itti akka isiin ragaa lama taatuuf godhe isi xiqqeenya si ibsuuf osoo hin ta'in rahmata isii keessa jiru ibsuuf. Yoo gurbaan tokko ajjeefamuudhaaf gartee achi baasanii ragaarra bahuu deemte rifatteetiti gurbaa kana gartee irraa waan biraa jettiifi gartee. Dhuga. Yoo lama ta'an garuu wal qabuu danda'aniif beekni seelii teenyaa wal dhaba teenyaa fi ta'isaanii tasaaniitiin rahmata nurra qabaa qabe. Dhugaadha. Itti fufa. Kanatti aansuudhaan ammaas diini isii hirrinni yoo dhiinitti dhufe salaata hin dhiiftu hin jeen soomana hin dhiiftu hin jeen kana malee hirrina biraan qabdu hirrini biraan qabdu jenna. Dhugaa kanarraa tokkoffaan naqsiin humna hin qabne akka dhiiraatti hin qabne jechuu agarsiisa aqlii osoo hin taanetti falaatu qaatilu akka dhiiraatti hin loltu akka dhiiraatti lola keessa hin seentu waan dhiirti silaa dalayitu san hin dalayitu dalagaa humnaa sanii sin oofu ammaas. Ni ilmoo deessi dhiiraawwan itti wal dhabdu dhiigaatti dhufa yeroo dhiigan ofasaatti dhufa kanaatu isii shaakala ibaadaa irraayis waa hundarraa hojjechuudha. Ammaas isiin tuni nisfii dhiiraati walqixa dhiiraa jechuun ragaa keessatti akkuma reefu dabarsine maaliif diyaa keessatti ragaa gartee diyaa nama nama jeesse keessatti yoo ragaa bahee jaaniin nisfii dhiiraati jaan bakka dhiira tokkoo osoo hin taanetti takkittiin isii bakka dhiira lama bakka dhiira tokkooti jechuudha. Ammaas oggaa dhaalmayaa yeroo qooda fudhatan isiin qoonni dhiiraatiif akkasii wal dhaba. Waan dhiirti tokko fudhatu dhalaan lama fudhatti jechuudha.
awal aqiqa khaysati yoro ilmon si dalatti aqiqa raqalanis dira ralama yoqalte si ra takakalta akasi yoro garte isi bilisomsu si akasi bakaunta khaysati khasaysa kana khaysati mo wani sin dira ra wal abduni dirajan bakka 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 garte waratha bakka wal dalan kana ti sheikha wanni isin nisfi fudattuf male jani ulamaino galaltu wanni isin nisfi dira fudattuf isin tu yogu tu fudatte gana dagarte dira biratti ida atti walini garte guddataf jechu nisfi nisiti fi khan cinafi nisfi tahafi bir lugar khopasiti mi yo madachi takagarte bakka saditi fudan cinar rafudatti isin gana bakka saden sane ra khajar sati wajji sadi cinagab dibir lugar intalon birata abbalaysa sikha irra gudda fudate san herum tuz takitti qabdusani wajji hoga walidan isi fi gurba walqita tahanjechu lugara wana jaibati bar ittifufa lugara sarab sin rajalatu dubartin ammas yo ira walqita tahati dachi badajatte ulamain akami janna eninis dini hatilu hojanni inini sahil moda lo jenni inini sakagarte nya wan kana khadala go jenni akamita ta gara go do jenni tana walda rabbin isin tun dirame kadabti sadarka ira kabdi yana mas akitti kabdu al muslimun wal muslimat rabbin dubati wan juruf imana farqa batati sadarkan isi arabbi biratti guddotaati amalle bakagarte al mu'minun wal mu'minat ba'dhum awliya ba'd hamtu tinamaje ju namar hamtu ranamador ko fi khairi namaje jutis ira wal kita khairi dalagu qaysatis dira walqita qitaata khaysatis dira walqita ibiddati am khairi wadalagatte akuma dirtir katut tirkatti jannata khaysatti yo badi dalaydes akuma dirti gubattu gubatti hana walqita tahu beha qitaani khayni addani jirtu dirtiyo zina goote ati zina goote walqita walda bisin jiru wan kana bekhun bakatana barbaachisa bakitti waldaba bakuma lamare fu dabarsine sane ragafi qoda jechu gagarte namni abantu e yo khaw qoda fudatu jechu khanafi yaro ragati ammas aqlini si bakuma dabar sanadin ammas rasul sallallahu alaihi wasallam je isin aqli ke sanji so qaisati aqli te sanis irura bakaraga baneti e din ke sanis irura bak salata di suti di et mat di rafeti qalbi daftani futani jen di rafeti daftani qalbi harkiftani jen jetu dubartin tanafu mirgi sin qabdan sharia qaisati atina faqaba sudamti jarsan nafaqa sibasa uffata jarsa sibita qama khay gara khay hirriba khay wana tfeetu nda khasigo dujar sakhay mirga qabda mana khay gaysati amalle qabeenya khay qabeenya tiqabdu mirga qabda yo feete jar sakhay tini khannita sadaqa si ta kajartin gafto ko rasul sallallahu alaihi wasallam sadaqa da yedu bannani jartin gate muaz ibn jabal da kadufte nafum chan ki yaw miskina tunu tu way barbar na jaati medu bitana kamiyetten gati sadaqa da jette enina sadaqa du janafum chan kay tu man qabnu khana e du gobana je itti sadaqadu jeenjechu maljechu garsiisa amma worri mallaka dubartiida nyaacha yirta wonno kon haram itti yaaja hembinne isi tanani foote male amma garina kawan gabron fate garte isi bite ta katti fakkaati dubbina kasimiti rabbin isaf rabbi sinaka jeerchu dubarti mirga qabdi mallaka si wan feetetti godu qabdi nama feetetti gargaaru dandee khafeetef godu dandee yo si khannete sawaba rabbi ratti qabdi yo si dor katte mirga qabdi ati wonni sirra juru sharti yeroo ni ka godu ten dalagi yo jette mana taa qabdi adale idiyo jettimmo ati dor kuni dandeese dalaga wonni sirratti juru mana teesu ammo mallaqa si nyaachu dandeesu yo isin si khannete male akkana haqa rabbin afur gaafa rabbin fuuraaji khara godu sanu maaje walan tasti wa anta adilu bayna nisa walaw harastum je bololtanu dubartil yarsa la majittu wal qitaysun dandeesani je rabbin fala tamiluha kalmeil ka wa tadaruha kalmuallaqa takatti gortani takka kha kan gunef ufatasi nafaqasi hirri basi kan gunef jalala rakkenan qab takka wajalatti tungwan qalbi ti huji gubaban yo fadin gutu fi dandeesan malen fuudina je rabbin tanaf rasul sallallahu alaihi wasallam malje namni jaarti lama qab fama la ilaha idahun takkarra takatti jallate takkaqofa khabaje takkaqofa olfure haqa takka khadabse guya qiyama cinaajisa hala walkeese dabate heni dufajan walkeese qotate injechu tanaf walqitaysun herri baantehe nafaqantehe uffata waahundan walqitaysu qabda qalbi male jaalalam rabbin itisingafatu afurin fuuretti nagam figin osota kafu maangodin
takketti san dura jabe fadun sinjati dubarti hayni sin qabda naso yene finnu maghribni nuggenu tibakka jirru tanatti ustaz ghenya sheikh hamza heddu heddu galatum fanna arranta nasirra dufani faida heddu bua heddu rabu fanne jirra namatti dalaga turabinu agodo ti isininde analle namatti dalaga turabinu agodo isa fi hada mana sa tanalle bakka bakka jirani rabbin dande jisati walitti sana afidu rabbin garte jalalalle tanu manqam rabbi san jiddu haawo nyamnyami virarille rabbi san raqabu haasi dalle rabbi san raqabu jaarti adunya ko falle oson tan jaarti jannata adunyatti so jiratani akhirati jannata wajin kananian rabbi si agoro isille saleh rabbi agoro takka fatima garte aisha aisha amma doctor ajacho ya so ilmi gab ilmi sahabon isira barachu sababa isi qurani zina gote jani rakhayani qurani samida buye jetu kanamu bati takaguto so bochu rabbi samida buye aga isi be jetu barbadeti khadija fa yadada khadija fa radhiyallahu anha wani sin turti akatmi rasulat gargaru turti birada bachu turti mahallaka sitin nasiyadan wa hundanu akasiti khanaun dai mo fimiti khononu birazana neti ega shekhenya heddu heddu singala tonfanna arranta naga wojina kanabti asati obbayen waragarti obbayen kenya khanaf gorsa dabarsu khaysanif rabbi mizana sanata khaysani khaysani fa khawti hundi khaysanu galatamani sinja hada wallahu taala aalam wa sallallahu sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain yaro ballat walidi be kagari asal inshallah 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 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz akhi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sinu darabbi sinamil kayzu ga duai nun gone tanin arina bakka jiru izini gona darabbi sinamil kayz sheikh qofa duai go te jarti deqa qofa injina ra izini darabbi sinagam macci so ye turti gari ayy assalamu alaykum wa rahmatullahi kusalam wa rahmatullahi wa barakatuh